والله دمت شاورين قد زانان سنبلوك والله لازم نبلوكي والله بالله الكريم نبلوك شاورينك يلا بايقا قوي مغرق اسمران سنبلوك أخوي ما والله نبلوكي ورب الكعبة سنبلوك والله لازم سنبلوك فولو رضي راجع بدل ما بلوكين موسانجو فولو ترى فدينجرا بلوكين الثاني يلا جدي رجعن تقول أنا فولو برتب بعدكم سلو ترى فديرانو رجعن تقول بلوكين مو بكي ثاني سي بلوك أصلا بلوكين بيو بودي سي بلوكين مو يوري يوري Dargaggeessa haadha isaa fuudhee waliin jiraate. Oduun kun kan dhagahame kibba Afrikaa Zaambiyaa biyya jedhamtu keessatti. Biyya kana keessatti uummata miilii isaa waliin waggaa meeqa jiraate jedhamee hin gaafatamu. Haati yuunivarsiitii galchitee barsiistee eebbifamee hojii argatee as deebi'ee haadha isaa waliin jiraachuu jalqabe. Jiraachuu kan hin jedhu kuni kan anaafisin jiraachaa guddanne kana miti. Jiraachuu gara biraati. Akka haadha manaaf abbaa manaatti waliin jechuudha. Ilmii fi haati waliin ciisu. Jechaafuu dubbachuun baay'ee ulfaataadha mitiire. Haa ta'uutii garuu haadhaaf ilma kana gidduutti gochaan kun raawwate. Namni takka أريد شاشو خمة ملاقة سعود عربية الرافولة تقوت تربي خنويررون يايو تيك تاك تروت وجيسيس كون كومنتين سفوقات أمانتي كينمك آنياتي جيجوشي تجربان درباس كون ديوت رد لغون أشانغولي تيغوچوني تيكوس توكو شيري قدون شيتي تمراتي فريو قباتي هداجي جنفولة تيك توقوتو ودنغاي فات ادن توكو شيك سري جرتي دبين إما كيتي إنو نتلالا تجيجون وان حمدي تورن فقات شيتي تيبايو غرسان كومان إيكاي ندي خراجة لنا ربورسي تمدك إيرو في شيكا خنا ربي ربورسان داقاو جيمي ديوتان مبارك مسمى وجين تبتي قربان توقو أفيلين جتي قررتي دربنان إيان سإن سقوط عربيات آي إجولي دباي في خير وجيسيس تيك آغودان هندوري باتي إتي مفتو شيتي جقرر دوان كيچان ما ما
Abbaayee waa si gaafadhu. Waan akkam ilma kiyya. Aannan jechuun Ingiliffaan maali? Aannan jechuun Ingiliffatti moo? Milk jechuudha milk. Baaduu noo? Baaduu? Aannan erga milki ta'e baaduun ka minilik. Gurbaa warra baadiyyaa tokkottu warra magaalaa bira keessummaa dhaqe. Yoo kana boluudhaa gisi seenu abbaan manaadhaa maqaan kee eenyu siin jaanii jeen. Maqaan kiyya ana naan ja'anii jeen. Ayyee jeetuma osuma tattaanii haasoo jiranii inni mana fincaanii seenuudha gabbee. Jaartiinis jidduma tanaan quban qabdu dhuftee eenyu siin jaan jettee gaafatte. Jennaan maqaan kiyya isa naan ja'anii jeen. Isaadhaa jeen maqaan kiyya isa naan jedhanii. Okay, tegaa ammoo abbaan manaa mana fincaanii tol deebu akkas jetteen maalisi keessummaan zaamalee deddeemtu fatara lafee godhatanii foon godhata warri magaalaa kun keessa kata kirishmirish kana godhata beektaa nyaata firraa jijjiira. Maal keessummaan zaamalee deddeemtu ani lafee xiqqeessiitiin godhe kun naaf si hunga'u maal keessummaan zaa kana deddeemtu jetteen innaani rakkoon qabu ishii calcidhee ol deebi'ee haadha mana isaa kana kushiinaa gad deebisee isa gaafate ati afaan amaaraadhaan beektaa'ee jedheen. Gurbichinis lakkaan afaan amaaraan beeku afaan amaariffaadhaan mindinnoo qofan beekaa jeen inshi rakkoon qabu jeet haadha mana isaa bira ol deemee afaan amaaraatiin gurbichi beeka afaan amaaraa hin beeka warra baadiyyaati jeniit isaan hin beeku jedhan malee ni beeka dhaggeeffataara haadha manaatiin akkas jeen lafee injiraa jala godhinnaa gubbarraan injiraa godhinnaa waxii argishinyaa akkasitti dhossinnaa bakka biddeena gara lafeen jirtu san gara kiyya shir godhinnaa kaayinna hin balaallan jeen shigirallam waliin ja'anii amma inni amaaraffaa sun galee biraa beekadhu amma gaa dhufanii lafa kaanii nyaatu eegalan yoo nyaata eegalanii gurbichi akkas jeen tiriin kunuma bareeda magaaluma kana keessaa bittammoo alarraa seenee jedheeti tirii ji'a lafeen jirtu san shir godhee gara isaa deeffate. Abbichi manaatis magaaluma kana keessaan biteen bareedo maan jedhu jee shir godhee lafee gara isaa deeffate amma kana inninis ani barbaadeetuman dhabee maaloo yoo inni gartammee naasoo kaa'isinillee akkanaa kana jee shir godhee gara isaa deeffate ayyee nyaaddaa umaan rakkoon qabu ganama gisee baree isinii binnaa jee shir godhee lafee gara isaa deeffate ayyee isinis nyaaddaa umaan rakkoon qabu ganama walumaan binnaa jee shir godhee lafee gara isaa deeffate gurbaan nana nyaadhugaa nyaattu jee shir godhee gara isaa deeffate. Adis nyaatu gaajee keessummichi gara lafeen jirtu san shir godhee deeffate. Maal keessummaan akkana lafeen ana jalatti awwaale kana gartee ati kaa'in irraa deem jeen maal ati lafee keessummaa dhoffattee nyaattaa hin deemu jeen kun sabbaa humnaati. Wal qabanii qaallicha maraan mareetuma lafatti jis godhee nyaata tirii guutuu fuudhee ka'ee hara ala fiige. Gurbaanis jala fiiguu eegala abbichi manaatis abbaan manaa oguu jala fiiguu eegalu. Haati manaatis dubarra etteeti jala fiiguu eegalte. Maal jetteen isa qabaa jechuu eegalte. Isaan sun maqaa hatticha kanaati keessummicha kanaati beekadhu maqaan kiyya isa naan jedhanii jeeni. Abbaan manaatis